Galatuma, Ashamasham, Malaman, Sanam, Nitinaguda, Jarsav Jarti, Kamajum Totadavo to Television Fana, Kun Rita Shoda, Harakisuma, Addetito Kusinif, a Ferejra, Arti Oromo, Duver, and Kan Utuvajru, Heduke Sanin Sirbota, Amantana Baha, Sinjali Challenger, and Duva Kanjuru, Wello, one Jejabu, Artstota Kinjava Bekamur of Kan Bare Sajru, Sisai Asafa, Rita Karta Ferejra. Sirbota kisma tukan andualam gosa darbella la kasmas gumgume sirbota du dubatora walalo wonje jebo barisulan jalatoma guddar gatejira falasama adda kan qabu hayusena sisai asafa rita shorot sinegajira ezivtu boda isorinen sinega kopesa isarita tadala gama directing gitin faisa dunya kamera fsagaleni monarita sponsor fotakiya magala adama gamo olyar jeret kanergamu abuki protocol guddan galate fadani Jessie Tubod, Sisa Asafawalin, Rita Sinega. Ayyika Jumtata, Dawota Kena, Jessie Tubod, Tidevenejira, Rita Televina Fanatin, Dawo Chertan. Kesumaki Hara, Falasama, Akasmas, Hayusena, Hogboru Kanaratimo, Bifa Addete in Gemana Kanatikan Mulate. Sirbota gurombata kisse jiran welistota bebekamu hedduudaf kennuudan dubasaani taudan artikana kan utubajiru sisai asafa kesumakiya sisu bagana kan naadufte bagana kan weldani me waami tan aji fannuude ayya ega sisai asafa sabbatatti baratte juniorina fakkata ergasi Kurukuf kurama ada mata kabarati ergasi university jimat seran ergai fante boda nanu harargi kana abasi rumah anteja jilterta amma antana abukato taudani able gurgudo fisi one ajaiba rejerta jidu tigaru sisa safa ugumma kana hundan sontainam dikan sibeku walalo sumas yedelo arti oromo kanarratti bifa addate nufte walalowwan ajaa'iba ta'an jechoota jajjabo hikka heddu of keessaa qaban eessumaa fi damucaan kun haga jedhamutti walalo keessatti dabaluudhaan artistootaaf kennuudhaan arti oromo utubaa jirta keessumattuu kan andualam darbee laallaatiin nufte ergasiis gumgume kan abarraallee waa hoyyee ergasiis weellistoota babbeekamoota Adilaa Gammachuu, Jaambu Wasqiyaa, Sisaayi hedduu isaanii gara akka dhagayetti namoota 25 akkasiif hojii kennite namni si aayinaan si eegaa jira jechuudha hawwiidhaan. Sisaayi kan hojiin gaarra bal'inaan kan nuti taphannu aartii ogummaa seeraa kan hojii walqabate osoo hin ta'in aartii dhuma Oromoo kana keessatti akkamitti dhufte gara walaloo barreessutti akkamitti seente kan jedhu isaanaa jalqabnu. Ani walalooni kennaal mammoo rabbiin naa kennin jedha. Maaliif seeraan baradde waggaa sadii harargee abbaa seeraa ta'ee hojjetu. Sanaan booda amma abokaatummaa hojjechaa jira. Inni guddaan garuu akkan ogummaa kanatti sirriitti seenu kan na godhe mul'ata wayii qaba. Mul'ata guddaa wayii qaba. Kanaaf immoo takkittumaan bakka mul'ata keetiin geessu mul'ata sana tarkaanfii barbaachisa. Ani walalooni haalli amma walaloo keessatti gumaacha mataa kootiin nan gumaacha jedheeni sun tarkaanfii kooti. Galmi koo garuu kan biraati. Kanaaf kitaaba illee hin barreessa jechuun wantoonni akka itti yaalee xumura jira kan hin maxxansine malee. Fiilmi illee kan jalqabee dhaabee jira. Waan keessa kootii kana yookiin mul'ata koo yookiin akkaataa ananatti mul'ate kana akkamitti hawaasa kiyya biraan gaha. Wanuma kanayyuu ati gochatti jijjiiruudhaan dura hawaasni waan tokko si hubachuu qaba. Hubannoo akkamitti uuma kan jedhu gaafan laalu sadarkaa amma Oromoon irra jiru kanarratti Oromoo hangamtu kitaaba dubbisa. Hangamtu immoo fiilmii ilaala. Karaa salphaan uummata Oromoo hunda biraan. Wanta mul'ata kiyya kana yookiin. Waan dubbachuu barbaade hasaasa keessa kootii ija keessa kootii kana naa dabarsee karaa salphaatti fudhadhe walaloo sirbaa jechuudha. Maaliif walaloo sirbaa daqiiqaa afur keessatti yookiin daqiiqaa shan keessatti namni hunduu hin dhaggeeffata waan ta'eef yoo xiqqaate jecha illee dabarsuun waan tokko gaafa waan sun haaraan ta'uuf jechuu boruutti
kanaaf jechi tokkoyyuu uummata keessatti waa uumuu jira. Wanti qajeelchuu jira. Kanaaf karri salphaadha illee ani filadhe walaloodha. Waaw! Kan Andu'aalem darbee laallaatiin dhuftee ergasiis gumgumee akkasiini. Baay'ee kan namni ittiin beekeyyuu gungumee fi darbee laalladha. Haa ta'u malee saniin duras sirboota bahan lamaan sadiin tokko barreesseera. Inni jalqabaa sirba Yoosan Geetaahuun Jaalna Dhiigammadaa kan jedhu. Taanii Hawwayyee kan jedhu kan Abarraa. Sanallee natu barreesse. Ergasii singilii laqaqa kan jedhu. Jibootu hojjete. Namni biraallee garuu sirbeera sun. Iccitii biraa jira. Haa ta'u malee inni sirriin ani barreesse singilii laqaqa isa jiboon hojjeteedha. Oduu galakkiseera. Rakkoo hawaasummaa dhugumanni keessa keessa jiru rakkoo jireenya jira wantoota hedduu kan akkaataa itti ibsuu yaaladha achi keessatti. Haa ta'u malee namni guddaatti kan na beeke maqaa kiyya kana iyyuu kan na beeke darbee ilaala irratti. Wantoota akka gaafititti ibsa irratti nu barbaachisedha yaadu. Darbee ilaala kana irratti jechoota afaan Amaariffaa fayyadamteettaa gaafidhumti inni jalqabaa? Darbee irratti yeroo baay'ee namni yaada tokko tokkaasu. Baay'inaan Amaarii jecha Amaariffaa akka itti fayyadamedha. Haa ta'u malee anaaf jecha Amaariffaatii miti. Anaaf jecha Amaariffaatii miti. Maaliif keessattiyyuu Oromoo handhuura jiru kan seenaa guddaa qaba waan ta'eef dhimmichi isaa maaliif dhimma kana jechi sunii sirbi sunillee jecha handhuura kanaati. Baay'een nama naannawa Shawaa kana yookiin naannawa Tuulamaa kanatti afaan Amaariffaa akka waan makame seena. Gaafa uummata kana itti fidan afaanota Oromaa kana afaan isaa dhabamsiisanii afaan isaanii itti kennuuf eenyummaa isaa dhabamsiisanii eenyummaa isaanii itti uffisuuf aadaa isaa dhabamsiisanii aadaa isaanii akka inni fudhatuuf. Haa ta'u malee hangam sammuu isaa hayyummaa isaa guddaa akka ta'e agartu uummata kana. Eenyummaa isaa sana gatee afaan isaa sana gatee duudhaa isaa sana gatee kan isaaniin fudhan. Maayini kan inni godhe? Afaan isaaniiyyuu miti. Afaan isaaniiyyuu Oromoomse. Fakkeenyaaf Addis Ababaa jechi jedhu jechi Amaariffaan jiru. Addis Ababaatu jira malee. Loqoda ofiitti Oromoomse. Diduudhaafis rakkoo ture yeroo sanatti. Furachuufis immoo eenyummaa isaa dha. Maal godhe? Afaan isaaniiyyuu loqoda isaa Oromoomse. Ittiin bara ba'ee har'a ga'e. Kanaaf ayyaantummaa, duudhan, irreechi, gadaan handhuura kanatti kan hafe. Malee silaa akka kan isaan dhiisee osoo kan isaan fudhate har'a eenyummaa isaatiyyuu hin beekamu manni handhuuraa kun. Inni kun jabina isaa agarsiisa. Eenyummaa isaanii kennanii fi karaa isaaniitti fiduu barbaadanii inni garuu ofitti fidee Oromoomse. Jechi Addis Ababaan jedhu kuni Addis Ababaa jechuu miti. Sirriidha. Oromoon Addis Ababaan jedhu. Oromoon Addis Ababaa jedhu. Amma nama baadiyyaas yoo qabate Addis Ababaan jedha. Gumgumee irratti gaafa dhufnu jecha ajaa'ibaa ta'ee fi jecha mootii ta'ee hafe tokko hin jira. Jechoonni tokko tokko nam xiyyeeffannaa kan ittiin kennine kan dagataman hayyoonni Oromoo durii kan itti fayyadamaa turan. Weellistoonni tokko tokko darbees barreessitoonni tokko tokko walaloo sirbaa keessatti asoosama garaagaraa keessatti gaafa fidan jechoonni mootii ta'anii hafan hin jiru. Gumgumee keessatti waloo namni amma sirbicha gumgumeedhaan osoo hin ta'in walooma kanaan beeka. Waloomni kun tarii namoota tokko tokko tokkummaa jechuudha akka jedhan siin jiru. Bal'inaan waa'ee waan kana akkanatti himtuun barbaada. Ani jecha walooma kana amma gungumee haa jedhamu malee silaa mata dureensa waloomu. Yeroo baay'ee wantoota gaafa dhugaatuuwwan tokko tokko bartu yeroo baay'ee Oromoon tokkummaa yoo fayyadamuun dhageenya. Falaasamni tokkommoo. Jalqabni isaatu yoo jecha. Jechi tokko jalqabni falaasamaatu jecha. Yaadamni falaasama tokko mata duree qabaachuu qaba jecha ittiin ibsamu. Jechi kun immoo hundee mataasaa qaba.
fakkeenyaaf tokkummaa kan jedhu tokko kan jedhu irraa dhufe. Maybe Ingiliffaa isa unity jedhu sana iyyuu waan ibsu na fakkaatu. Tokkummaa jiru kun. Daareekti afaanummaa Amaariffaa irraa aandinnatti isa jedhu irraa waan fudhatame na fakkaata. Maaliif tokko namni wanti tokko tokko ta'uu hin danda'u. Uumaan Rabbiin gaafa uumu hunda sababa mataa isaatiif uume. Wanti ana bira anas wanna na uumeftu jira asiis wanna si uumeftu jira. Bifti keenyas maaliin keenyas wanni hundi keenya gargari. Kanaaf tokkichummaan kan Rabbii qofa. Akka nuti amma yuunitii jennutti yookiin tokkummaa nuti jecha ittiin ibsachuu yaalle kuni fakkeenya waan irratti walii galu. Fakkeenyaaf ani waan dhuunfaa koo qaba. Akka sabaatti immoo waan waloo qaba. Waan irratti walii gallu kanatu tokko nu godha. Akka amma itti fayyadamaa jirrutti. Kana jechuun waa hunda keenyan tokko ta'an jechuu miti. Kana yoo ta'e immoo tokko tokkummaa kan jedhu miti kan ibsu. Walooma kan jedhu waan walooma kan jedhu kuni waloo uumaa yookiin immoo falaasama waloof walaba uumati. As keessatti maa inni waloos qaba waan walabaas qaba. Kanaaf yaadni nuti tokkummaa ittiin ibsinu kuni. Walooma kan ta'uu qabu. Waan waloo keenya irratti waloomna malee waan dhuunfa irratti kan dhuunfate. Tokkummaan waan hundaa'u tokko ta'u jechuudha. Kun immoo waan hin danda'amnedha. Kanaaf falaasamni uumaatiyyuu akkaataa Rabbiin uumaaf uumeyyuu walooma. Waloomni Oromoon ganama Rabbi ganama waaqatti bulaa. Yoo jedhamu barra falaasama waloomaa kana. Inni kun akkaataa Waaqni amma waaqayyuu bifa isaan beennu fiizikaaliin beennu qaamaniin beennu waaqni iyyuu jiraachuu kan itti yoonee uumama kana gaaf laalte uumama kana keessatti immoo ayyaana jira. Ayyaana jechuun yeroo fi humna jechuudha. Humna waaqaa. Humna waaqaa kanaan aduun tun kan baatu kan lixu. Anis kan hin sochootu. Uumamni kana hundi. So ayyaana kana uumaa kanaa fi waaqa. Walooma isaan kanaati. Tokko kophaa dhaabbachuu hin danda'u tokko tokko ofiin of danda'ee of ibsuu hin danda'u. Waloomni kanarraa madda. Akkuma inni kun alaabaa abbaa gadaatiin gurraacha, diimaa, adii isa kana jechuudha. Kanarraa wanti tokko Rabbiin yoo uumiyyuu kophaa yookiin of danda'aa wanni ta'e hin jiru. Waaqniyyuu ayyaana fi uumaa keessan ibsama jechuudha. Kan waaqni iyyuu ayyaana fi uumaa keessan hiikoo isaa yookiin jiraachuu waa'ee waaqatiyyuu konseptii waaqatiyyuu hubannu kun yan ta'e ilmi namaa kophaa dhaabbachuu hin danda'u addunyaa kanarratti. Garaagarummaan falaasama gurraachatii fi falaasama warra adiitiyyuu kan isaan walaba raashinaal tiyoorii keenya immoo rileeshinaal tiyoorii waloomu. Isaan maal jedhu namni tokko of gaadha of danda'adha. Guutuudha gaafuma uumamu iyyuu jedhu. Oromoon immoo kan jedhu namni tokko namni dhuunfalleessummaa yookiin namni dhuunfaa tokko hiikoo guutuu kan argatu hawaasa keessatti. Uummannis yookiin hawaasnis immoo hiikoo guutuu kan argatu nama waliin nama dhuunfaa waliinidha. Kana jechuun hawaasni fi nama dhuunfaa kan jedhu waan wal faallaa yookiin waan gargarii ta'eeti miti. Akkuma yeroo waaqaa ibsuun san waaqni tokkos hedduudha. Waanni tokko garuu ayyaana isaatiin hedduu. Kanaafuu nu hunda keessayyuu jira. Uumama kam keessayyuu jira. Ayyaanni waaqaa jechuudha. Sana namni ganama Rabbii ayyaana isaatiin uumame kan jedhu. Rabbiin nama tokko ganama isaa ayyaana isaatiin uumee kan jedhu. Humna sana hanga guyyaa dhumatti kan wajjin jiraatu. Kanaaf Rabbii hunda keenya bira jira. Sanirraa ka'eeti. Waan tokkoo karaa lamaan ibsame jechuudha. Akkasuma hawaasnis namni dhuunfatis waan gargarii ta'ee osoo hin taane fakkeenyaaf Oromoo kan jedhu yookiin hawaasa kan jedhu ija kan qabu, gurra kan qabu, qaama kan qabu hin jiru. Anuma sii fi namootuma jiru kanatti walitti dabalee Oromoo jedhu yookiin hawaasa jedhama. Waa'een wanta dhuunfalle yookiin bilisummaa dhuunfatis yoo dubbatamu isuma waa'eedhuma keessa jechuudha. Waa'een immoo walqixxummaa hawaasatis yoo dubbatamu waa'eedhuma keenya jechuudha.
waan nama gargari yookiin waan gargari ni qaama gargariitiin waa inuma keenya kara lamaan ibsa. Kanaaf Oromoon namni dhuunfatis hiikoo guutuu kan argatu hawaasa keessatti hawaasnis hiikoo guutuu kan argatu nama keessatti kan jedhu. Waan gargari hin taane waan wal faallaa hin taane waan adda ba'uu hin dandeenyedha. Har'a addunyaa kanarratti hollatu. Bilisummaa nama dhuunfati dursuu qabaa walqixxummaa yookiin mirga gareeti dursuu qaba kan jedhamee walaloomuuf kana. Garuu wantoonni kun waan wal gargarii yookiin kana caalaa kanatu irra xiqqaadha. Kuni kanaaf faallaadha kan jedhamu miti. Waa'eedhuma waan tokkootti kara lamaan dubbatame. Kanaaf falaasama uumaa keessaa bahu keenyatu lola kanayyuu fide. Falaasama warri adii kun fayyadamanii fi gurraachonni nuti fayyadamnu kun garaagarummaan isaa maali? Warri adiin jalqabni tiyooriin saayinsii iyyuu jalqabni isaa waan hundaa fi maddi waa hundaa yookiin jalqabni waa hundaa yaadaa yookiin reezoniidha. Oromoo dhugeeffannaa Oromoo wajjin iyyuu bakki itti wal'oo bakka kanatti. Oromoon waa hundi dhugaadha. Dhugaan immoo kan waaqati. Kanaaf jalqabni waa hundaa waaqaa jedha. Isaan rabbi haaluurraa ka'an. Kanaaf falaasama warra adiitiin guutumaan guutuutti jennetti Oromoo bilisallee baasuu hin dandeessu. Dhugaa Oromoollee deebisuu hin dandeessu. Maaliif dhugeeffannaa isaatti gargari? Fakkeenyaaf siyaasuma fudhachuu dandeessa. Namni keenya yoo ati haasaa itti guddiste abuu poolitikaa sanatti kan naqeedha. Maalinni kun xiinsammuun hawaasa keessa siyaasa sobatti beeka namni keenya. Maaliif inni wantoota hundayyuu Oromoon kan laalu dhugaarraa. Namni tokko akkaataa siyaasatiin yookiin wallolee Oromoo faan guddaa wayii fiduudhaaf akka siyaasatti wal loluu danda'a. Oromoo waluma loluu isaanii kanatti ittiin tolle. Maaliif safuudha walloluun safuu cabsan waan ta'eef kanuma ittiin tolle. Kanaaf Angilii dhugaati irraa laala. Dhugeeffannaa keenyatu gargari. Yeroo hunda amma waa'ee ammayyummaa warra adii kana wajjiniin waa'een Oromoo hedduun hin deemu. Maaliif gaafuma jalqaba yayyabaman faallaa waliiti irratti kana faallessuudhaaf sun kan yayyabamu. Kanaaf waloomni wanti tokko kophaa dhaabbachuu hin danda'u. Fakkeenyaaf ati jiraachuudhaaf daabboo nyaachuu qabda. Yookiin biddeena yookiin daabboo nyaata. Daabboo sana namni gurguru jiraachuu qaba, kan tolchee jiraachuu qaba, kan qamadii oomishee jiraachuu qaba akkasitti. Inviroomentii malee ati jiraachuu hin dandeessu. Namni of danda'ee kophaasaa wanni dhaabbatu hin jiru jechuudha. Wanti wal dorgomus immoo miti. Fakkeenyaaf gurraachi osoo jiraachuu baate adiin addummaa isaan argatu. Gurraachi waan jiruuf adiin addummaa isaa argate. Gabaaban osoo jiraachuu baate dheeraan jedhamu. Hambi yookiin halagaan osoo jiraachuu baate fira firummaa isaan beektu. Oromi bakka hin jirretti Oromoon of ibsuu hin danda'u. Of difaayin gochuu hin danda'u yookiin hiikoo. Akkuma maal jedha Oromoon qe'een fi ollaa waliin yaa'u. Ollaa malee qe'een jedhama. Fakkeenyaaf manni ooyiruu keessa jiru kophaa tokko qe'een jedhama. Ollaa waliin kan Oromoon qe'ee isaatii yoo difaayin godhu yookiin of ibsuu jechuudha hiikoo itti kennuuf. Kanaaf walooma kana wanni hundiyyuu walooma keessa jira. Garuu waloomni kun wal faallessuu fi miti uumaa rabbiin gaafa uumu kan wantoota kan akkaatti uumu. Wal utubuu fi wal ittisuu fi. Fakkeenyaaf. Walooma keessatti poozitiivitiin jira jechuudha. Poozitiivitii kan uumeef rabbiin jechuudha. Aduun mootii guyyaati. Addeessi immoo mootii harkaniiti. Karri aduun addeessa caalaa yookiin addeessi aduudhaa gadi jedhamu jiru. Hunduu bakka isaatti mootii dhu. Maaliif aduun halkan ifuu hin danda'u. Addeessa yoo ta'e malee. Halkanumaaf mootiin addeessumaa jechuudha. Hunduu bakka isaatti rabbiin guutee uume. Waloomni bar akka uumatti akka waliigalaatti malee waloomni kara namaatti yoo finne bar bu'uurri isaa namooma. Walooma keessa namooma jira. Namni tokko namummaa qaba namooma qaba yoo jedhamu inni bareedaa waan ta'eef yookiin inni dheeraa waan ta'eef miti.
waan hawaasni amala gaarii jedhe irratti walii galu jira. Arjummaa, waa gaarii yaaduu, kennaa, wal kabajaa, wantoonni safuu rabbiin ilma namaa seera isaa uumee jira. Kan nuti waayyoonni hiikan jechuudha. Seera rabbii nama ilma namaa wajjin uumame. Karaa sanaani nama sana gaariidha, ekeleen gaariidha jedhama. Ekeleen nama akkanaati jedhama. Malee kophaa isaatti bakka hawaasni akkas hin jenne sun yookiin uumaan sun hin jirretti namni kun akkanaa jettee hiikuu dandeessu. Kanaaf namoomman kanan bu'uura kanaati. Wanti irratti namoonni hundi walii galu jira bal'aa maloonni. Inni suni kan ganama rabbiin ilma namaa wajjin uume keessa keetiyyuu sitti hima. Waan gaarii fi waan badaa yoo hojjette. Isin raffisuudha. Miti Oromoon waan badaa yoo hojjette jechuudha. Ati baasite illee onne jechuu baattu isin raffisuudha. Maaliif keessa keessatti hima? Kanammoomaa inni seerri rabbiitiyyuu ganama seera isaa wajjin uumeedha Oromoon. Ilma namaa kana gaafa uumu ayyaana isaa ganamaatiin uume gaafa jedhu ayyaana jechuun humna rabbiiti bara. Seerri isaati illee keessa jira jechuudha. Ati waan tokko waan yeroo jalqabaatiif waan tokko yoo dhageessu wanni kun sirriidha. Wanni kun sirrii miti gaariidha. Gaarii miti jettee kan sitti immoo barsamuu keessa keeti. Erga hin beekne yoo keessa kee jiraachuu baate bara karaa ati gaariidha kun sirriidha yookiin sirrii miti jettu hin jiru. Jechi silaa sirriin Oromoon ittiin jiraachaa jiru kan ganama rabbiitti illee bula jechisiise. Falaasama waloomaa kanaan jiraachuu isaati. Kanaafin mee atiliist yoo xiqqaate jecha kana nama keessatti bittinneessuu kan hin barbaadeef. Walooma kan jedhu kan. Tokkummaa jechi tokkummaa jedhu kun hin xiqqaa ta'u kan sababa garaagaraa qaba. Waloomatu Oromoo kanaaf. Oromoo kanaaf mala. Inni kan jiraachaa jirullee walooma. Kan jechaa jirullee walooma. Jecha kana dhabe. Jecha inni dhabe kana mee nama biraan gaa hidheen kaayyoon guddaan sirba kana. Jecha keessatti immoo wantoonni amma nuti kaafne kun hin jiru. Wantoonni amma ergaawwan biraa immoo hedduutu jira. Inni guddaan jechayyuu amma jechoota durii abboonni keenya dubbatan kan dhaloonni har'aan beekne jiru. Jechoota humna qaban. Humna qaban. Jechoonni wanni hundi baay'ee ayyaanummaan jechi ayyaana qaba. Jechiyyuu mataa isaatiin ayyaana qaba. Akkamitti yoo jette jecha jaalalaa tokko yoo jettuu fi jecha xiqqiyyuu yoo jettu miirri nama keessatti dhagahamu iyyuu gargari. Inni sun bar humna sana ayyaana sana. Gaafa ayyaanni walaloo fi yeedaloo wal argate kan sirbillee bareedu. Kanaaf jechoota durii jechoonni durii kun ayyaana qabu. Jechoota durii kan hafaa jira. Jechoota kana aartii qofa guddisumti. Hambaa dhalalleedha. Hambaa jechoota kana dabarsuu dhaloota dhufuuti. Kanaaf waloomallee kan inni akka ijoo guddaa tokkootti jecha kana dabarsuullee hammata waan ta'eef. Sirbichi gumgumee haa jedhamu malee dhugaa dubbachuudhaaf waloomatu jechi ayyaana qaba kan jettu gumgumee kanarra waloomatu ayyaana qabaate. Sirbichi waloomaa beekame. Sisu turtiin keenya kun torbee tokkoon kan goolabamu waan hin taanee fi daawwattoota keenya sirba tokko affeerree isaan wajjin nagaa walitti dhaabanna. Anaaf garuu tapha keenyatti fufnee jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin hayyuu keenya falaasama addaa kan qabu aartii Oromoo walaloodhaan weellistoota hedduu duuba ta'uun kan utubaa jiru. Sisaa Asaffaa waliin turtiin taasisee kanaan hin goolabamne torban kutaa lammaffaa isaa qabannee dhiyaanna. Gama daayireektingiitiin Fayyisaa Addunyaa kaameeraaf sagaleen immoo artistaa qopheessaa dhiyeessaa Riitaataa Dalaati. Uffataan ispoonsara kan cinaa dhaabatu magaalaa Adaamaa gamoo ol yaad jalatti kan argamu abbukkee pirootokool guddaan galateeffadhaani. Haga torbanii koraanaa bula. Waloma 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 waloma
Ya sore ko, ya sororako, balu alfana.